Kun raadiyoo sagalee dargaggoota Oromooti. Raadiyoon sagalee dargaggoota Oromoo karaa marsariitii gumii paarlaamaa Oromoo torbanitti al tokko afaan Oromootiin kan isiniif tamsa'udha. Harka fuune akkam jirtu dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee dargaggoota Oromoo nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu jechaa qophii guyyaa har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne tokko jennee eegallee jirra. Qophiin keenya guyyaa har'aa oduu, sirbootaa fi qophiilee biroo of keessatti hammata. Oduu guyyaa har'aa qabattee kan isiniif dhiyaatte Halaltuu Bariiti. Anis keessummeessaan keessan har'aa Bulii Bakkooti. Hanga xumura sagantaa keenyaatti akkan waliin turtan afeerraa keenya. Amma gara oduuttiin isin dabarsa. raadiyoo sagalee dargaggoota Oromoo irraa amma oduu isin dhageessisnaa. Dursa hangafoota oduu. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaa baratan miseensummaa dhaaba Dimookiraasii Uummata Oromoo ofirraa mulquun isaanii beekamee jira. Barattoonni Oromoo kun mormii dhaaba kanaaf qaban bosona naannoo Iluu Abbaa Boraa keessatti gubachaa tureen qonnaa bultoonni Oromoo yakkamaa ta'uuf dirqaman. Dargaggoonni Oromoo biyya keessa jiran uummata Oromoo biyya alaa jiraniif dhaamsa dabarsan. Oromoon mirga handhuura biyya isaa Finfinnee irratti qabuun fayyadamaa ta'uu qaba jedhu uummanni. Amma oduu bal'inaan. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaa baratan miseensummaa dhaaba Dimookiraasii Uummata Oromoo ofirraa mulquun isaanii beekamee jira. Barattoonni Oromoo kun mormii dhaaba kanaaf qaban hedduu tarreessuun keessumattuu dhaaba Dimookiraasii Uummata Oromoo maqaaf kan moggaafame malee mirga uummata Oromoo gama siyaasaan, dinagdeen, mirga dhala namummaan, eegumsa naannooniif bulchiisa gaariin mirga uummata Oromoo kabachiisaa waan hin jirreef miseensummaa dhaaba kanaa ofirraa haquuf murteessinee jirra jechuun isaanii gabaafamee jira. Itti dabalataanis mootummaan naannoo Oromiyaa mirga uummata Oromoo dhiichisuurraa hin deebi'u taanaan tarkaanfii mataa keenyaa fudhanna jechuun barreessanii galagalcha waajjira pirezidaantii naannoo Oromiyaaf waajjira Dimookiraasii Uummata Oromoo giddugaleessaaf waajjira biroo haqaaf nageenyatti galchuun isaanii ifa ta'ee jira. Godina Iluu Abbaa Boraa aanaa Dooraniif Yaayyoo jedhamu keessatti baatii darbe bosonni yuuniskoon galmaa'ee jiru tokko mootummaa wayyaaniin gubamuun isaanii yaadatama. Haa ta'u malee mootummaan wayyaanii shakkii wobootu keessa socho'a jechuudhaan bosona kana barbadeessuun isaa ifa ta'ee jira. Haala uumame kanaanis yeroo ammaa uummanni naannoo sanaa mormii dhageessisuu isaarraan kan ka'e bosona mancaasaa jiru jedhamuudhaan uummata mana hidhaatti guuruun isaa beekamee jira. Kaan ammoo shakkamtoota jedhamuudhaan baraara guddaan kan irraan ga'amaa jiru ta'uu isaa gabaafameera.
Dargaggoonni Oromoo biyya keessa jiran kan gumii dhaloota haaraa bilisummaa Oromoo jechuun gurmaa'an baqattoonni Oromoo biyya ambaa kam keessattuu argamtan dhiibbaa miidhaa abbaa hirree Itoophiyaa uummata Oromoo irraan gahu yaadachuun bakka jirtan maraatti mormii hiriira nagaa kan walirraa hin cinne sagalee keessan addunyaa dhageessisaa kan jedhu dhaamsa qaban dhaammachuun isaanii ifa ta'ee jira. Dargaggoonni kunis uummanni Oromoo sababalleessaa tokko malee waggoota dhibbaa oliif mirga jiraachuu dhabee akka ilmaan bineensaatti adamfamaa jiraatu ta'uu isaa yeroo yerootti gurra addunyaa seenuu qaba. Kanas kan gochuu danda'u baqattoota Oromoo biyya ambaa jiranidha jechuun cimsanii dhaammachuun isaanii gabaafameera. Uummatni Oromoo magaala Finfinneef naannoo ishee jiraatan mana waliin jireenyaa yookiin koondominiyeemii jedhamu galmaa'uuf dirqama waraqaa eenyummaa waggaa 2 ol ta'e jiraataa magaala Finfinnee ta'uu isaa kan ibsu qabaachuu qabdu jedhamuun isaanii beekameera. Itti dabalataanis buukii mana baankii irraa qarshii hanganaa qabaachuu qabdu jedhamuun carraa mana jireenyaa argachuu itti dhiphisaa kan jiran ta'uu isaanii ibsameera. Finfinneen lafa Oromoo waan ta'eef Oromoof Oromiyaan mirgaaf bu'aa guddaa argachuu qabu jechuun heera federaalii Itoophiyaarraa kan barreeffamee jiru faallaa ta'uu isaa beekamee jira. Oduun har'aaf qabanneesniif dhiyaannee kana fakkaata. Qophii keenya yeroo birootti hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Inuma tikse malekula to ashufe badalo ninga abisu Inuma rafe maleya lami tokuma dabu namara abisu Allayana layuma maltu wallaya Nuru fajadai alagana laguma maltu alaga adam firajadai Oborta ormina batu yo abano fi batate malay Roro ormarra dufte Roro dina radufte maltu namado Oh abado watamale malo Biya orma adakun naman ibu galun naman ibay Biya ofi yagadi sa garbo adun naman argu jaran Chamsa duftab mo birra ayasa wilenko saya nobori Chamsa sinuf no birra Chamsa sinufnu birra kinufnu kalo nutti bitani furdanna nalbe dannu fitani malo jabbilo tako ya jabbilo ta oda jala kanna manyatu nu keessa jiran Jabbilota ko ya jabbilota oda jala kan nama nyaatu nu keessa jiran amalo
walgaggalaa taate walgaggalaa taate emulee agarbachiisa waan ofii maaltu gadhiisa emulee agarbachiisa waan ofii maaltu gadhiisa maasaan gamaa lafan baatu maasaan gamaa lafan baatu talbaa facaafa taate talbaa facaafa taate tokko nyaatee tokkon taa'u walgaggalaa taate walgaggalaa taate emulee agarbachiisa waan ofii maaltu gadhiisa emulee agarbachiisa waan ofii maaltu gadhiisa kana gadii xaafi calleessa ilma namaa qeerroo jabeessa oduu sobaa maaliif odeessa saba qulqulluma dureessa emulee agarbachiisa biyya ofii maaltu gadhiisa emulee agarbachiisa biyya ofii maaltu gadhiisa kana gadii xaafi calleessa ilma namaa qeerroo jabeessa oduu dhara maaliif odeessa saba qulqulluma dureessa emulee agarbachiisa oromiyaa maaltu gadhiisa emulee agarbachiisa oromiyaa maaltu gadhiisa sangaa oofaa jennaan oofne baane shaggariitti kushaniin bitata kushantamaan bita gariini yaa alaamaa qawwe taa'an tola labaniini labaniini yaa maarree yoo du'e jabaan gaafa labaniini yaa maarree yoo du'e jabaan gaafa amboo keessaa lolaa qaata shaggar ga'ee mataani abbaanis yoo du'e ilma jiraan badu maqaani burree aagaa diddu bosommaas ilmatti dhiiteen diddu burree aagaa diddu bosommaas ilmatti dhiiteen diddu yandaan koonuu gijimmaa ta'u imimmaan koo xurii shittaa ta'u yandaan koonuu gijimmaa ta'u imimmaan koo xurii shittaa ta'u amboo gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarre wallaggarraan yaa baala goodarre arsi gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarre sololoorraan yaa baala goodarre sumabdiin koo yaa baala goofaree yaa baala goofare essa jirtaa yaa baala goofare yandaan koonuu gijimmaa ta'u nuu gijimmaa ta'u imimmaan koo xurii shittaa ta'u yandaan koonuu gijimmaa ta'u imimmaan koo xurii shittaa ta'u amboo gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarre jaldu gubbaa yaa baala goodarre mida gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarre incinniirraan yaa baala goodarre sumabdiin koo yaa baala goofare essa jirtaa yaa baala goofare teephaloko yaa teephaloko yaa teephaloko suma yaadee yaa jajjabeeko essa jirtaa yaa jajjabeeko yaa jajjabeeko teephaloko yaa teephaloko teephaloko yaa teephaloko yaa teephaloko sumabdiin koo yaa qeerransoo sumabdiin koo yaa jajjabeeko essa jirtaa yaa jajjabeeko sumabdiin koo yaa qeerransoo. Weellisaa Hacaaluu Hundeessaa maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee dargaggoota Oromoon hedduu si galatoonfanna. Irra deebi'uun akkam jirtu dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee dargaggoota Oromoo. Qophiilee keenyatti gammadaa akka jirtan abdii qabna. Amma kanatti aansuun ammoo ibsa ejjennoo barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaa isiniif dhiyaata. Ibsa kana kan isiniif dhiyeessu Waaqoo Booruuti. Amma gara Waaqootiin isin deebisa. Ibsa ejjennoo barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaa. Akkuma beekamu nuti barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaa miseensotaa fi deeggartoota dhaaba Dimokiraatawaa Uummata Oromoo turre sababoota armaan gadii irraa ka'uun guyyaa irraa eegallee miseensummaa dhaaba Dimokiraatawaa Uummata Oromoo guutummaatti dhaabuu keenya ni beeksifna. Tokko, mootummaan naannoo Oromiyaa maqaaf malee mirga uummata Oromoo gama siyaasaan, gama diinagdeen, mirga dhala namummaan, eegumsa naannoon,
bulchiinsa gaariinii fi mirga dimokiraasiin kabachiisaa waan hin jirreef. 2. Nuti jijjiirama haa barbaadnu malee garuu gama siyaasa Oromootiin jijjiiramni karaa dhaaba keenyaa dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoo dhufaa kan hin jirre ta'uu waan hubanneef keessattuu erga uummanni Oromoo dhibbeentaan 25 miseensa dhaaba kanaa ta'ee booda Oromummaan akka yakkaatti ilaalamuu fi ilmaan Oromoo nagaan sabboonummaa qaban yakkamtoota jedhamuun mana hidhaatti guramaa waan jiraniif. 3. Dhaabbilee barnootaa olaanoo keessatti nafxanyoonni kaleessa nu bitaa turan jecha dulloomaa abbootii isaanii irraa dhaalaniin uummata keenya arrabsuun daran kan itti caalaa dhufe ta'uun isaa beekamaadha. Akkasumas OPDO'n qooda mirga sabummaa keenya kabachiisuu Oromummaa akka yakkaatti lakkaawee ilmaan Oromoo mana hidhaatti gursisaa waan jiruuf. 4. Akka uummata Oromootti qoodama aangoo federaalaa keessaa yookaan paarlaamaa biyyattii keessaa teessoo olaanaa gara 178 ol qabatee kan jiru OPDO ta'ee osoo jiru qoodama aangoo biyyattii keessatti nuuf kennamee jiru waliin kan wal hin madaalle ta'uu fi tasuma iyyuu sirna federaalizimii waliin kan wal faallessu ta'uu isaarraa kan kaase. 5. Mirgoonni dimokiraasiif namummaa kabajamaa kan hin jirree fi mirgi barataan tokko akka nama dhuunfaaf gareen qabu sarbamaa kan jiru. Akkasumas yeroo garaa garaatti iyyata dhiyeeffannee deebii gahaa dhabuu irra darbee rakkoo ilaalchaa qabdu jedhamuun waan qoratamaa jirruuf guutummaatti miseensummaa dhaaba kanaa ofirraa mulquuf murteeffannee jirra. Akeekkachiisa. Akka mootummaatti yakkamtoonnii fi shakkamtoonni aangoo irraa bobbaafamanii siyaasa dahoo godhachuun dallaa yuunivarsiitii Jimmaa keessatti yakka garaa garaa barattoota Oromoo irratti raawwachaa kan jiran seeratti akka dhiyaatan ammas cimsinee gaafanna. Yoo tarkaanfii madaalawaan yeroo dhiyootti hin fudhatamin tarkaanfii mataa keenyaa kan fudhannu ta'uu ni akeekna. Galagalcha waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatiif, waajjira dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo giddu galeessaatiif, waajjira biiroo haqaaf nageenyaaf. Santore waamicha kee godhuu na koomataale. Solane gaafa cidha kee mana turre daandoo kee santore waamicha kee godhuu na koomataale. Waamichi kees dhagayeera singalateeffadha. Hojii keessi falaatu garuu maalaan godhaayi. Hojii keessi falaatu garuu maalaan godhaayi. Solane akkamiin dagattee solane.
keessan ture waamicha kee godhuun akkuma taare. Solane solane gaafa cidha kee mana turre daandoo keessan ture waamicha kee godhuun akkuma taare. Lubbuun nama narte akka qabnes otomeetu maalumaaf naagatte. Dhabeenya taamaatu horiin jijjiiramte. Dhabeenya taamaatu qarshiin jijjiiramte. Wajjiniin guddanne solane wajjiniin baranne solane gargar baanaan seene solane kunoo gargar baane solane dhakaan gargar baate solane walitti deebitu solane lammaffaa sin argu solane atis na yaadattu solane. Solane gaafa cidha kee mana turre daandoo keessan ture waamicha kee godhuun akkuma taare. Solane gaafa cidha kee mana turre daandoo keessan ture waamicha kee godhuun akkuma taare. Saora watera nare jadi garu kanatti dukanai na Maria boru kanatti dukanai na Maria boru. Solane ibidda jaalala solane anatti qabsiiste solane ofii keetiif garuu solane jireenya filatte solane badii dalaage moo solane cubbuma kee qaba solane jaalalli kee durii solane maaf qomaana gubaa solane. Egaan dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee dargaggoota Oromoo qophiilee keenya guyyaa har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kana fakkaata. Qeeqa yookiin yaada jajjabinaa yoo qabaattan nuuf katabaa isiniin jenna. Iimeelli keenya voice.ong@gmail.com jechuun yoo nuuf barreessitan nu qaqqaba. Sagantaan keenya yeroo biroon hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.
fitin daka Ndeman indema Biya fitin daka Gara fitin baha Laga fitin ceha Debiye arguda Ija ke barida Si wajin dabarsu Jiru ke ahunda Si wajin dabarsu Jiru ke ahunda Adun sente batus Wanu makin yada Adun sente batus Wanu makin yada Urjijia argus Jalala ken ada Bona fi ganni Arfasa fi birra Yada nona fidan Jalala ketira Yada nona fidan Jalala ketira Natimi jalatu Kegaran malyada Natimi yalatu Kegaran malyada Oso wal jalannu Mafjiran adda Jabatu hiriyako Obsan hajirannu Amantif jalalan Abdin ha egannu Amantif jalalan Abdin ha egannu